Kiyya kottu Ashaa. Mucayyoo wal hin fuudhin mucayyootti hin Nin deemin. fuudha. Nin fuudha. Har'aas borus. Nin fuudha. Askan. Hai. Osoo bara ammaa Askan. Ilmoon kan. Askan ilmoo. Ilmoo ilmoo biyya gadi. Gattaa mucayyoo amma hirriibaa kaate ati dhiiraame ittiin kan Naa kan nagarraa ilmoo naa kan. Naa kan. Ilmoo tan halaatu. Tan ilmoo siidha halaatu. Tan ilmoo siidha. Takanne. Arraas baruu sana obboleettiin ni jiraaf. Ni jirtaa. Wanni takka isaa itti fiduus hin jirtu. Waanoo nama naa jiruun dhabe nama naa Otu- Wanni takka itti fiduus hin jirtu. Ni jira obboleettiin. Na taa'i. Gaafa isiin san ilmoo tana ilmoo tun tasii kataate takka himma. Nin kan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kunoo dhufnee egaa jaarsa kiyya ka duraa mana jawaadee saniin deemnee ilaalu jirra. Dhiiroo mana kana yoo jijjiirate anaa fi abdii wajji yaa'u jira. Naa fi obboleessa kiyyaa wajji yaa'u jira. Mana kana jijjiiratu isaa dhabamee ni ilaalla jennee yaa'u jirrati. Dukkana keessa walumaanu jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arra akkuma obboleettii jettetti kaaraan tana karaa gartee mana jaarsii ka duraanii tan gartee haa ilmaansii ilmaan kiyya kana wajjin ilaaltetteeti akkasitti haa obboleettii wajjin bakka amma kunoo naannoo gartee mana sii ka duraan irra deemte kanatti dhiyaannee jirra. Tanumaanuu karaa insha Allah haa waan silaa jiraatu waliin irra dhayinaati. Gamanumaan insha Allah waan hundaa isin barsiifna. Faana bu'aa insha Allah. Khair. Hayya umma. Nagiyaa. Numa jirtanii ummaa tiyya. Fayya naa qabdanii. Numa jirtan isinii yaadee ummaa tiyya ijaan isin biraa deema baatee afur isinii yaadee yaadate. Nagii naa qabdan isin. Alhamdulillah galanni rabbii. Ijoolleen eessuma ta'anii gurguddate haa. Eessuma akkam jirtan? Way ijoolleen eessuma ta'uuf gurguddate haa baga rabbiin bikka sanaa isin gee. Hay akkam jirtan? Nu jirtanii? Alhamdulillah galanni rabbii yaadee jira. Taa'ame. Taa'ame gara ummaa keessatti si jirti. Taa'ame irratti na yaaboo. Bilise ummaa teessani ummaan teessin tanan eessimni kee ta'u isa. Salaam alaikum biyya eessuma gattaa'u jira. Maal egaa dhugaa namni sila mana alaa nama dhufe namni kun gaa sila akkasitti haala nama kan dhaabbatu maal taatee hoo? Bar laa ijoolleen ani rifaatuma takkaan numaan rifadhee maali dhiiroo ijoollee akkanatti akkaa namaa afaan fiiduun agarre isaan ummaa jedhanii isin hin marabnaa numaan oluma kee duraa walumaan tattaa'u jirra oluma kee isinirraa dhaabbadhee barta namaaf hin akka harka qabadhee dhaabbadhe malee nagee. Haa tasgabbaa'ee gattaa egaa. Taa'e lakki lakki. Waan jira walumaan dubbanneetti haa keetti. Rakkoon qabu ni dubbanna. Rakkoon qabu. Akkami nagaa fayyaa qabdanii miti? Haalli kami aduuta keessanii hoo? Nagee wallaa. Alhamdulillah. Akkam jirtan amma gaa qubattan? Qubannee alhamdulillah. Ilmaan kun gaa ilmaan gartee eessuma tokko kun kan ijoollee babbareedduudha. Maashaa Allah haa kunoo haasitanii gaa duraa isii tana. Kunoo haa ijoollee itti asin geessa haa yaran haa ijoolleen dhuftee jirti haa ati gawanni zanni isin balleessan jirtu. Lakkee ani waan maaltu zanni na balleessaa miti. Taa eenyume ani ijoollee egaa tana amma duroo waayee akkasittis keessaas hin beeku. Naafi saariyaa takkaa kun amma baatii shanaffaa keessa jira keessaan jira. Hayyee. Eeganaa fi ijoolleen tunii fi haa abbaan mana abbaan isaanii wal barre. Ani takkaa ummuma isaanii kana ta dubbatanii sin agarre. Isii dhuftee irraa agartu sin agarre eessuma ati isin asuma jirta moo kalaa silaa kara biroo jirta. Ay, asuma jirra kanatti si beekta naannuma sana kanaa fi gartee sana haarjee jirra. Ati gaafa silaa ol fuutan san isii bakka waan akkanaa jiraa jechuutti namni ummaan si ajjirti moo hin jirtuudha jee kanatti waan himan qabu Inni inni. addaa baanee jira naan jenna hin. Adda baanee jira isiin eessa jirti siin jee. Addiyyaa mata kan seetti jee moo karaa Awurooppaa jirti siin jee. Namni addaa beekun kaa bakka fadhee mana kana jalaa yoo jiraate isaan maaltu beeka? Laa. Namni addaa gisee bee bara amma wanni isaan hedduu jira ilmaani dhugaa. Ilmaantu jira. Isaan isiinis ni dhalte inninis abbaa isaaniiti ni dhale inninis isaan lachuutu mirga irraa qaban. Mirga qaban dhugaa. Kanaafuu haa bakka isiin kutte eessa kutte eessa seente eessaa baate jedhee dila kana qorachuu hirrinaan kanneen anis. Haa ijoollee tanuu gaafattee haati teessan eessa kuttee jettee ati waan takka gaafattee ijoolleen sun siif hin jirtu. Ijoollee tan ijoollee Eessumni kiyya eessumni kiyya as jira ummaan tiyya as jirti abbaa kiyya dhugaa ol fuunee bakka ol fuunanii dhigaa kunoo haalli gartee katti mata adda nu facaasee adda facaane malee ni jirraa ni jiran ni jiran ja'uus ni jiran ja'anis takkaatu ani isaan ni jiran haanaan jedhani takkaa liphii keessan hin agarre akkamittiin amantii kamiinin isaan kun ee ni jiranii ijema. Inni kun siin himu siin himu ati akkamitti itti amantaa waa ilmaan kanaan taane ilmaan kun keetii miti guyyaa inni kun si fuudhu ilmaan kanaan manatti dhufte akkamitti ati wanna kana ati saddaqxeetu waan kana bakka isaan hin jiran kan hin gaafatin ati ilaa amma akkamitti ta'e jechuudha ati. Maaliifin hin ta'e? Ilaa ammaan tanaa isiin haati ilmaanii eessumni isaa. Eessumman ijoollee tanaa isin dila arraan tanaa guyyaa tokkoof namni baatii 2 keessaa guyyaa tokko dhufee nama ni ilaala. Bar arra eessuma kiyyaa dhufee na biraa kutee isiilleen biyya namaa jirti dalagaafillee yoo deemte namni gaa dalagaa biyya Yaman tana ni beeyna deemneeti dalaganna. Isiillee yoo akkas taatu taate ati imma duraan dursee haa ja'u jaartii ni qabda. Ani? Jaartii ni qabaan. Ilmaanoo? Ilmaanis ni qaba. Asuma jirtan. As jirra nuti. As jirra Yaman kana jirra. Haalli yeroodhaa bakka namicha dhabeetiin jiruma tanaa jijjiira jee asii kutee jechuudha. An baatii takkaan walama kana asin qabameetiin Itoophiyaa bu'ee akkasi dhufe. Obboleettiin Itoophiyaa jechuudha. Guyyaa gartee amma waa xiqqoo dhufte amma jechuudha. Duba isiin Baatii tunuu- 3 moo kanaaf deemteeti. Bar isiin Asin tunuu jirtu? laa bara Dhufuun ma isiitii falmii amma maaliitiif gadi dhufte na fakkaata. Isiin tunuu taraa takka akka kiyyatti maani nama keessummaa amma ol seene na fakkaatte bilisee dhugaadha moo kijiba ummaa teessan isinii ta'uuf duraan dursee. Dhugaadha. Dhugaadha. Dhugaa miti. Akkamitti dhugaa miti. Ilmaan kiyya. Eh? Ilmaan kiyya akkamitti Arraanni dhugaa ta'e? Abbaan na gubeetiin biraa deeme. Abbaan na Mee gubee tasgabbaa'e. mataa na uwwisee ilmaan dhiisee biraa deeme malee ilmaan kiyya akkamittiin dhiisee deemaan? Hayi. Hayi duba ilmoo baatii lamaa dhiiftee gizee biraa deemte mee mucayyoon san bargaa amman jirtu. Ni guddifadhaan narraa deemii naan jettu irraa naa Hayi mee ilmaan lameen kana qofa agarte mee nama ol seenee ilmoo daa'ima sanuu hin gaafatin mee ijoollee teessan tanaan eessa jirtu yaan mucayyoon amma. Gaafadhe haboon Mee obboleessi tasgabbaa'e. Siitu qofa nu bara dhabbate. Ni raftee Gattaa naan illee dirqisiise teessifne. Ani Eessumaanuu. bar ani jechuun ka nama tokko nama alaa nama dhufe Ayyee. obboleessa kiyya dura ciisaniiti seenaa isin namaan jemmu akka aadaa Oromootitti lafarraa nama duraa ol kaaniiti gad taa'ai ijoolleen isin salaama jirti isinin maramtee jirti ijoolleen isinirraa harkisaa. Bar ijumarraa wanti sodaadhee baran. Maaliif na sodaatte ijarraa wanni Eega ijarraa na dhaabbatte. sodaattuuf maaltu jira? Eega dhaabbatte gattaa'uu dadhabdeetiin gattaa Maaliif anis tasgabbaa'e. tanuma keessaa hoo gammachuun na jira. Duuba amma dhagee wanti kan si gaafatan maal? Ayyee. Isiin tun obboleettii jira. Ayyee. Ilmaan kun ilmaan siiti. Ilmaan siiti. Dhuftee bikka sanatti isiin ilmaan kana laalachuudhaaf mirga hin qabdu. Nin qaba irraas Qabdu borus nin mirga. qaba mirga. Mirga qabdu. Nin qaba irraas borus. Mirga Ah. anarraan hin qabdu. Ah, Abbaan mana kiyyaa anis Ayyee. akkasumatti aha, isiifis jaarsa isii ture amma addaa bahanii jira. ayee, Ammaan abbaa mana kiyyaati. aha, Abbaan mana kiyyaa gaafadhee gaafii itti dhiyeessee aha. natti ni dhiiftaa? Akkam? Yeroo zaa isaa yeroo ati hin jirre san zaa ati mana hin jirre yeroo ati waqtii ati dalagaa qabdu san Ayee. haati ilmaan kanaa yoo ka dhuftee laallattu taate hayyama niin godhaafi ulaa irraa banuu niin dandi'a jeetiin gaafadha gaa. San gaa isinii wal gaafata. Nuti gaa mana kun mana isiiti. Mana akkuma gartee gaa Ani isinillee wal ilmaan fuudhan kiyya kanatti abdiin isii jira, hetti ammallee kanneetiin bakka Ani kan ammallee nagaa borullee kan abdii arraas kan boruus jechuun ilmaan sii ilaalatu dandeessi. Ilmaan kiyya ilaalaa ilmaan kiyya keessa hin jiran. Ilmaan keessatti deebi'atti. Eh. Ilmaan kee nuti si ilaallee Nama ilmaan ammaan filatanii fedhii wajji fedhii ta'a. Sanii rakkoo qabdu ani furmaatee jechuun Aha. natti rakkoo takka hin qabdu. Ati immoo laal isiin naa fi isiin amma dhimma waliin qabdu. Saa. Yeroo yoo. Amma laata kiyya natti horiyanii ati masaalee ilmaan kiyyaa ta'u dhugu waan qaba. Ammoo ilmaan kiyya natti horiyuudhaaf iji mirga qaban ati masaalummaa teessan ni hanqatte if irraanfatte. Masaanuu miti. Masaalummaa teessan ni irraanfatte. Ani haadha. A'aa. Ani Ilma haadha. abbaan ilmaan sana eessa biraa qote? Abbaan sammuu. Eessa biraa qote? Taarifa qote narra dhiisee. Taarifa sirra dhiisee masaalurra dhiisee biraa qote. Ani masaanuu miti. Sirraan dalaga gaayyee. Maal narraa dalaga? Sirraan dalaga abbaan Maal eegalu. narraa dalaga? Akkaatti sirraa dalagu ilmaan Mee Mee ilmaan dhaggeeffadhu siifin hima. Yoo gartee dhuguma sanitti ilmaan kee kasi jaalatu ta'e san seerri nuun harkaa fuudhu. Ni fuudha. Laalmaa obboleessi. Asi harkaa ni furan. Atiin harkaa Ni furadhee. Gaafa na Arraas eega. boruus ni furan. Gaafa na andu eega. Amma Amma Eh. fudhadha. Onnee si feesisaa. akka ati si feesisaayyee. Onneen barsiisuu isin isin gala. Obboleetti ilmaan kee laalachuu dhuftee mi? Lakki abbummaan sana eessa jira? Abbaan manaa sana eessa jira? Kan inni irra dhiisee biraa deeme sana eessa jira? Maalitti haasa'ite ilma waa hunda naasaayin eeysuma ifiin jechaa qaanfadhu abbaan ilmaanii hin jiru Wanta haati nu bira taa'u hin jirtu waa hunda teessee Ijoolleen itti gaafateetiin Eh? ijoolleen Mm. nu tumtii jedhan. Eh, Nu tumtii. Nu tumtii Akkana ummaan ta'e ijoollee nu tumtii masaanuu. Nu ilaalchisee jedhan. Nu tumtii adeemsa Eessa nurraa kutte. gaafatan? Ammaa gaafachuu jira. Eh? Ammaan gaafadhe. Gurraan hoo garagalcheetiin uffadhe. Eh, quban qaba. Sun amma biyyoon bishaan na waraabsitti Eh. nu tumtii waan ummaan teenya nu gootu nu hin gootu. Eh? Akkana jetteeti. Wanni ummaan Ummaan isii teenya. isinii goote haa. Dhageessa. Ilmaan keessan Ummaan amma teenya. hunda nanaasee Ummaan teenya. isinaahi. Kottaa waa nyaadhaa jetteeti. Isinummaanu Dhaqas yoo siras. heera beektan. Dhagee mee wanta kamee narraa baasi gaa. Ati Ummaan heera teenya. buleetillee. Hogguu isiin laali isiniin tumaa jetteeti. Hogguu nuti bakka waa nyaatu jenne nu haddaddi jette. Waa Jennaan? nyaachisarratti abbaa fedhee ni naddata. Eh? Du'aatii ni naddata. Deebiteeti. Qoonqoon ni ajjeesa. Deebiteeti ummaan teenya keessa nutumtu jette. Isiin ammoo waan jettan Ehe. hujumaa irra geesseeti nutumtu jetti biyya amma. Maali jecha ummaan isaanii ni hudhaltee dhiiftee biyya namaa keessa dhiiftee. Abbaan na gube malee abba jaarde ilmaan kee jidduu waan si naga ilmaan keenyaa fi keessa jidduu waan si naga hin qabdu. Abbaan ammallee si Qabdu alaas boruu si qabdu. si gaafachuu kan jira bara. Barbaada kiyya qabda ilmaan kiyya keessa teessee. Wa ilmaan kii baranis kiyyatee jira. Barmaa qabu akkama keessa masaanuudha masaanuun Waa masaanuun. sirraa hin qaanfachu jira. Asayyuun Qaanfadhu. Hayi. Qaanfadhu sirraa hin qaanfachu jira. Heeraa seeraa keessa bulee. Ati heeraa seera Ati beektaa heeraa inni seera qaanfadhu beektaa. sin jee. Hayi. Ilmaan keessa dura jira ani ilmaan kiyya naan jette odoo juwaadeen ni hin jirre ilmaan kana laalachuu heerrillee siin kannine anillee siin kannine bakka hulaan banaa taatee gartee egaa namni kun wal keessa yaa dhuftan seentan ilmaan keetii laallatte ilmaan ummaatii naan janitiin si dhiise odoo gartee deemaa namni keessa na dhufu taate sitti hin dhiisu ilmaan laaluu. Qasbatti ilaalaa akkam ilaalaa galmaan. Ilmaan sitti hin dhiisu. Ilmaan abbummaan san eessa kuteen jaan amma silaa Abbaan abbaan kam Ati bara amma ilmaan laallachuuf hin dhufne. abbaa sanii barbaada Eegee inni fuudhe lolaaf dhufte malee maali naafaas jira. Ani akka amma akkamiin namatti hin jedhin inni irra faalakkee ani irra faalakkee ati. Atoo Ati akkam maal kabraa dhabdee jaarsa kiyya malee jaagura dhabdee. maaltu maal naan Ati jaarsa kiyya malee jaagura Isa dhabdee. malee ni uleerumuu Leeshi jechuudha. jaarsa kiyya malee abbaa ilmaanii tilaatiin gartu ijji Maaliif dhiiftee biraa deemte? Ammoo Amma an dhiisee biraa deeme Eh? an dhiisee biraa deeme ta dhimma kiyyaa ta dhiisisa isaa siittuu sin naqu. Ani maaltu naan geesse Sin laayis? naqu. Si dhiisee si jibbee Na jibbisaa fuudhe. maaliin ta'uu beeytee? maaliin Maal ta'uu beeytee? Jibbansa keetii fi kasaa siimu. La. Ilmoo Aayishaa ilmoo baatii lamaa dhiistee ka biraa deemtetti. Lakki na hin dhiisne akkaataan itti dhadhiisisee qabu malee akkamitti hin dhiisne Ayyee ilmoon. dhiifteemi Eh. kabajumaan seerumaan ilmaan kee dhuftee laalachuu dandeessa laal laaluu dhabdaa allaama uraan si agarti. Allaa ilmaan kiyya gurguddatiin allaa maqta. Ilmaan eenyu si dhiise? Ilmaan kiyya qasba qasba mayya qotaasha. Mucayyoo ol hin fuudhin mucayyootti hin Niin deemin. fuudha niin fuudha har'aas borus niin fuudha askan Osoo bara amma. Askan. Ilmoon kan. askan ilmoon ilmoon bultii yaadati. Gattaa mucayyoo amma hirriibaa kaate ati dhiiraami ittiin kan Naa kan nagarraa ilmooti naa kan naa kan. Ilmoota kana laatu. Kan ilmootidha. Haa laatu. Kan ilmootidha. Takanne Arraas baruu sana obboleettiin ni jiraaf. ni jirtaa. Wanni takka isaa itti fiduus hin jirtu. Bu'aanoo nama naa jiruun dhabe nama naa Otu- Wanni takka itti fiduus hin jirtu. Ni jira obboleettiin. Ni taa'e. Gaafa isiin san ilmoo tana ilmoo tun tasii kataate takka kakatti himma. Niin kakadee. Ilmoo hangam takkaa isiin darbitee kuttee akkana gurbaan kun guddisee akkana. Hirrinus jette masaanuu nuu ribaan si qonkuma sakkante. Iyyaa ummaati yaanni nus fixe yaa ummaa. Mee xiqqoo tana faana. Ilmoo baatii lamatti bari tana diqaalaa dhaltee hun darbitu ani masaanuu naan hin jiru. Ilmoo diqaalaa dhaltee hun namni hin darbu. Mee os. Ati ilmoo baatii lama darbitee biraa deemtee harmi keessan akkam akka eenyu luysifte isin. Eessa kutte dila kana nuti akkasitti yaadnee jirra. Ummaati wallahi isin dhiiseen deemnu anillee isin maan yaadaa qabu ummaati abbeetii masaana oogseetiin mana kana keessa deemu. Jaaladhee isin dhiiseen deemnu ummaati jaanillee. Eesuma wanni ummaan ta'etti dhugaadha. Abbaa kee falfalaa ni beektaami. Haala jiruutiif bakka isin. Abbaan kiyya falfalaa miti. Falfala isaatu ummaa ta'etti yoo ji'a isin baase. Abbaan kiyya falfalaa miti. Isaan jee mee dhagahi. Way Allah Allah. Muhammed biyyoon. Abbee falfalaadha abbaan kee falfalaa. Silaa ummaa ta'etti hojii. Falfalaa. Falfalaadha abbee falfalaa Mee kanaan. ilmummaan tunuu haasira teessu mee. Way. Ni teessu. Ni Duruu teessu. lilmee summiitiin isin Duruu milmeedhaan Ilmaan garuu waan akka fedhan karaa haadhaa bakka gara gara gangabanii.